Hunduu hiika qaba. Walaloo gabaabduu kutaa lammaffaa har'a isinii qabadheen dhufe hundumtuu yaadaan na dhaggeeffadhaa. Namni maaf dagatee kaayyoo ittiin manaa ba'e, jireenya dhugaa dhiisee kan sobaa filate, qajeelummaa jibbee jallina filate. Gufuudha kan deemmitii namaa jibbee nama kuffisu, cubbuudha kan namoota karaarra kuffisu. Namni maaf hin hubatu kan dhugaa balleessu, maallaqaaf jedhee kan lubbuu namaa balleessu. Huggum huggum safuu safuu yaa gurre. Akka waan namatti aftu balleessite lubbuu namaa. Sooressa hin jettu hiyyeessa, beekadha hin jettu wallaalaa, hundumaa balleessuudhaaf kaatta. Hubadhu mee yaa namaa kan dura kee jiru, adda baafadhu isa sitti bareedu. Xiinxalii ilaalii sammuu qabda, akkuma inkirdaadaaf qamadiitti wal maka. Addaan fayyuun duuba bakka qaba. Sobni dhugaa hin caalu waan caalu fakkaata malee. Sobni fiixan sin baasu si balleessa malee. Karaan kee siif qajeelee dhaabbatee jira. Isumarra qajeelli isumatu fiixaan si baasa. Walaloon sinii qabadhee dhufe inni kutaa lammaffaa har'aaf kana fakkaata. Amma kutaa sadaffaatiin wal agarruutti nagaan tura.